ummata kana ilaallataniiti nuti biyya qabanneerra namni akkamitti abiyyi waa jedha aboo namni dirqama waan isin jettan deeggaruu qaba hayyoonni waan isin jettan dirqama deeggaruu qaba abiyyi isinii faarsuu qaba abiyyi nafxanyicha kana faarsuu qaba nafxanya amma abiyyi na biratti nafxanya dhugaa gurbaan nabiyyi kun nafxanyaa ilma nafxanyaati ilma nafxanyaa kana hayyoonni wasa danda'aniin waan danda'aniin irratti duuluu irraa qaangoorraa ari'uun dirqama maaliif qabsaararre abii jechuun nama Jawaar hidhe abii jechuun nama Lammaa Magarsaa hidhe abii jechuun nama hayyoota Oromoodhaa gubbaarraa kaasee haga ganjallaatti calaa godhe taaru liqimsee achi booda lolatti seeni nun dakaluun fedhu mo'ata fedhu mo'ama lolli amma Tigraayitti deemaaru nun laallatu badan nun laallatu abadan nun laallatu abbaa laallate laalatta qeeroon achi dhattee dhumaattu dhiigni kan kee dhiiga sareeti feetu asiin si dhooftee asiin si baafti feetu qoma keessa dhooftee duddaan si baafti feetu hudduu keessa asii ol si dhooftee gubbeen si baafti dantaa kee dhatte dantaa kee carraa yeroo takka fayyadamtanii finfinneerraa ari'attan carraa yeroo lammaffaa biyya baasiirraa ari'achuu dhattanii hin milkooftan daaraatinitti kutti biyya baasiirratti finfinnee isiniif gadhiiftee baate gadhiiftee deemte lolaan ta'u nagaan ta'u gadhiiftee baate finfinnee Tigraay dhaquun roorro Tigraay dhattanii hin dhoofnaan roorrisu isinuu isin hin dhiiftu aboo ummata meeshaa barate jaarsisiitiif dargaggeessisii ummata luka kana jalaan baasee mataa keessatti dhawwaboo Tigraay jechuun Tigraay diina jechuu dhiisuuf miti diina ta'us diinummaan jira biyya Oromiyaadhaa gadi lakkisanii bahan maaltu duukaa isin geesse maaf hin naqin gurbattiin Abdiishaan Kuffaan raayyaan ittisa biyyaa ummanni deemu kana maaliif hin deemin Abdiishaan kun raayyaa ittisa daabboo ta'e inni raayyaa ittisa sarbaa ta'e sarbaa rawaa ittisaa rammoo maaliin hojiin isaa Abdiishaan kun raayyaa ittisa biyyaatti dhaqeen dabalamu daabboo rawaa ittisaatti ammoo dulloota kana waa argite oofatta raayyaa ittisa sarbaa ittisa sarbaati Abdiishaan muudama haaraa ni fudhate raayyaa ittisa sarbaa rawaa ittisa makalaakiyaa ajaa'ibaa daabboo rawaa eega jedhan gurbaasii obsaa abdiin argine hin fuutu yookaan hin heerumtu akkuma kanatti teessi makalaakiyaa daabbooti makalaakiyaa sarbaati dulloota kana deemaniiti garafu dulloota biyya keessaa gaggarafan ummanni kun makalaakiyaan ta'u deemee dhiira ta'ee lolu deemee yookaan shaneetti hin dabalamu yookaan mootummaadhaaf jedhee dhaqee Tigraayitti wareegaman kafalu ummatichi kun hin dawwalin nalaalaa hin dawwalin wallaahi biloo kasi godha abbaa feete taanan Abdiishaa irraa kaasee haga obsaa abdiitti raayyaa ittisa daabbooti raayyaa ittisa sarbaati warra sarbaarraa roorroo eegaa ka bareechaati akka waa takka irran teenye akka waan takka ittiin bubbuune eegaa bareechaati raayyaa ittisa daabboodha aboo isinitti namne ka si ummata ajaa'iba namni dheengadda boolloo keessa baaniiru hin baane kana taane jedha boolloo keessaa ol baate aboo dheengadda faata abdii maal taate boo maal siin jedhe Naasir Hamza maal siin jedhe hayyoonni maal siin jedhan Iskeel Gabbisaa maal si godhe Heenok Gabbisaadha maal isin godhan maal irraa qabdan yakka maal isin dalagan jiratu isin qabsiise kan isin qabsiise jira Abdiisha simmoo akka addaatti kan viidiyoo walakkaa isaatii immoo viidiyoo daqiiqaa meeqa kan fuuldura miidiyaa addunyaa kanarratti gangalchee qullaasii waraabe Naasir Hamzaatii fi Jawaalati irra dhaabee aboo sumatu yaa lubbuu kiyya yaa nafsee kiyya gubadheetiin jira maal sii ta'u jennaan uffata kee naaf baasii erga gubatte erga si macheesse uffata kee baafadhuuti fuuldura kiyya taa'ii sammaa gue goratti kaadhuuti fuuldura kiyya kana dhaabbadhu jennaan dhaabbate Abdiishaan taa'e nama shamarreen takka uffata irraa yaabtu taa'e jette baaftamoon baaftottee irraa baaftu mutaandiitti namni hin jedha keenya waa'ee salphina mutaandiitti baafte ituu ofiin baafatin ituu ofii qamiisiitii takka hin baafatin guntunni isiillee mul'atu mucaan dukkana keessa teesse
silaa inni baafachiise waan ajaa'ibaati namni silaa walirraa baaseyyuu wallaala isiin ituu hin baafatin isaan keenya qofti baafatanii fuulduratii ta'anii sammaa kaatanii jaalala naqame jaalala wii lubbuu keessaa ba'u aboo naalata kee kan jaarsa waa takka hin beeyne jaarsa umuriin isaa waggaa 100 ga'uu ka'e kun tigireedha kottuu herra jedhu jedhanii herra ejjachiisan jaarsa waa takka hin beeyne jaarsa umuriin isaa deeme jarri kun warra abiyyiin buusuu deemu warra abiyyiin ajjeesuu deemu obboleessa Dabrasiyoonii obboleessa Geetaachoo Raddaati obboleessa maaliiti jedhe kun jarattiin Tigraay kun maqaan siin hangaltu qaba jarattiin maqaan siin wal fakkaata Dr. Gabree maalillee maqaan siin wal fakkaata jarattiin jara kana obboleessa abiyyiin ajjeesuu deemaa nu jarri kun jedhaniiti herra ejjachiisan jaarsa waa takka hin beeyne jaarsi na biratti nama kabajaa qabu waan jedhuun Iskeel Gabbisaan beeku Ustaad Naasir Hamzaan beekan hayyoota jarri eskii herra kaa'an kana maqaa jiraan beekan jarri isaa qaalichi kun obboleessa Dabrasiyoonii jedhaniiti herra ejjachiisan juuntaa maqaa jedhamu kana Abiyyi moggaas juuntaa duqeet juuntaa Abiyyi duqeet gooneerraa nifaasiidha juuntaa wanne jedhamtu hin jirtu nifaasii waa tokko hin jirtu jenne daaraa itti kunne jedhe Abiyyi akka jedhaniiti herra ejjachiisan jaarsa waan takka hin beeyne abadan jaarsi badii takka hin qaban kan waan kana dalage isin ijoollee warra Suud Arabiyaa kanarraa gadi buutan isin beeyna isintu suuraa qopheesse isintu eskeerra kaa'e isintu nama herra ejjachiise isin beeyna badii keessan maaliifan abdiishaa akka addaatti bayeef waan abdiishaan keessootti daladdeen beeka waan isin hojjetteen beeka waan kana keessootti summiin akka waan abiyyiin kutaa Oromiyaa yaa jara keenya dubbii dhiba Wallaggatti hin godhamu Arsii keessatti maaliif wanni kun hin godhamin maaliif Harargee keessatti hin godhamin Harargeen suuraa Ustaad Naasir Hamzaadhaa gadi buusanii miilaan irra ejjetaniiru namni kutaa irraa dhalate qaba namni bakka irraa bahe qaba namni bakka irraa dhalate qaba nama guba abbaa guba maaliif jimmaratti gochuun barbaachise maal keessan balan namni akkuma isin hayyuu dheettanii abiyyoot kaasee kana jala deemaattan hayyuu dheettanii abiyyoot kaasee kana akkuma isin jala deemaattan kanatti namni hayyuu ganda ofii ni jaallata Naasir Hamzaa kutaa Oromiyaa hundarratti ni jaallatama maaliif guyyaarraa halkanirraa nama kara amantii Islaamaatti ummata wanni kana amantaa Islaamaa qabachiisaaru Naasir Hamzaa jechuun Ustaad Naasir Hamzaa nama halkaniif guyyaa kara amantii muslimaatti nama fidaaru keessaa nama takka maal yakkisa yakki irra ejjechuu fide maali badiin maaltu fide kana hunda isin ummata gowwaa ta'uu keessan ummata mataan xaarmusii ummata mataan indaanqoodha ummata mataan waan takka yaanne mataan keessan wama takka yaanne wasaka hunda waslaata dhugaa rabbi hunda kan kee likkii si galchaarra hamma walirraa kana qabuun takka hin jirtu feetu aarta feetu gubbee keetti mataa asiin gadi keessee fuunfata gubbee kee waslaataa hunda Naasir Hamzaadhaa si caala Naasir Hamzaadhaa qara'aadha Naasir Hamzaadhaa nama qara'ee waa hundaan si caalu umuriidhaan isin caala namni isinirra suuraa gad deebiftan kun abbaa keessan ta'an malee nama yookaan obbolaa keessan ta'an miti umuriidhaan isin caccaalan miila maaliitiin irra jettan nama akka keessanii maal ta'u miilaan irra jettan qoshaasha hunda maal godhetin irra jettan isinuu namni irra jettan kun immoo nama gaggaarii miti isin kun nama ituu kiiloora kaa'anii kiiloon kaafne ummata afuura ummata qilleensi ajaa'ibaatu dhufe hurgufee kootii irraa yaasee fuudhee bahuun ambaasandara uffatanii qilleensi isinirraa fuudhee baati keessan jirtanu afuufamtanii siiti jiranii qilleensi kootii isinirraa fuudhee baa dhugaa hin jirtanu keessa isin wagga waa gootan waan Wallaggatti godhame godha waan Arsiitti godhame godha waan Harargeetti godhame godha waan kutaa Oromiyaa kaan keessatti godhame godha waan addaa hin godhina
hiriira baatanii maaliif baatanii miti hiriirri bahame Adaamaatti bakka hundattuu bahame nuyi kan nu dhibe dubbii hiriiraa miti maaliif waan addaa suuraa ustaadaa tokko suuraa hayyoota gadi buusanii irra adeemuun maaliif barbaachise akkati hojjechiifte quba qabna maaliif waan kana gooteedha ammaati kun maaliif waan kana gooteedha ati kun amma jala jirtaati ati dursa annama kamiiti ofiin jedhi miidiyaa irratti dura aktivistii turte aktivistummaa kan kee 00tti galtee kufte ni kufte fuundura ummataatti biyya fuunduratti nama fuunduratti aktivistummaan bilsiginnaa keessa turte ni kufte raawwatte jechuudha ni raawwatte nuti immoo singoone nama tokkittiitu walakkaa sa'aatii keessatti daqiiqaa 30 keessatti akkati fuundura ummataatti fudhatama dhabdu dirgim gooteeti dhokite dirgim fuundura ummataatti qarcam an silaana ta'e ija koo nagartan silaana ta'e as buutee achi buutee koo boorisha wajjin na nagartan abaman taa fuundura keessani dhuga tuna ta'e ni diddani gaa erga moo miidiyaadha jiraatanii likkii keessani deemaa qaba kophee isinii ta'u kaadha surree isinii ta'u uffadha waan isinii ta'u likkii keessan kaadha wagga waa balleessitanis likkii keessanitti waa balleessa utaaltanii waan humna keessanii waliitti dirgimin jedhinaa kaa adaba keessanii deemaa ni usnee tattaarra malee ni ilaalarra waan guyyaa deemaa oole san wal baatanii nutti dhaadhattan warra biyya alaa jettanii tu alek kaleessumaa sii galteemo boolla keessaa dheengadda harkifamte tu dhokattu tu suufii ofii martu ituu waraqaa martee ofirra keessu kashaba meeqa muka meeqa ofirratti narra tuulaa jennaan sirra tuulamnaan kaleessa galtee boo kaleessa galtee maal taate boo namni kaleessa asii gale warra biyya alaa jedhee waa dubbachuu hin qabu abadan maaliif jennaan kaleessa nu biraa gale ka kaleessa galtee namni kaleessa nu biraa gale warra biyya alaa ittee dubbachuu abadan hin dandeessu wakati waa dubbattu nama akkana kana jira an saayilentii ta'uun kiyya dhaggeeffataatiin jira waan deemaa kana hunda waan deemu waan badii deemu hunda taa'eetu mallaalaara warri irra hedduun amma faaraati taara boorishaan hin qabamne a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim ni jiraan mallee waggan ammaa bahu madaamii kaddaamaan irra hedduun naasuu xaasaa hunda saanii hunda waa meeqa lafatti gadhiiftee fifiitti ni galeeyi warri dubaay kun irra hedduun jira amma galee irratti beekan gaafan abbahu nannaaniin warri kuwee kunfaan dulloonni kuweet biriqqiftee gaadha hin qabamne jari sila waaqa qopheeffataran iskurishii waa hunda waanan godhaa ture hunda feesbuuk irratti poostii godhuudhaaf taa'anii eeggataa jiran guruuppiin takka jimmummaa jedhamee dhabe takka suuraan kiyya gara marraa 50 gaha gurbattii kana qabsiisuun hin danda'amu eessa jiraatti maaliif qabamuu dadhabde askarri gurbattii kanan arguu qophiin wanni hundi godhamee achi keessaa garee keessaa balaan bu'a a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim amma latin isitti bahu hin nayinaaka nin jira ammallee hin galle abadan nin jira ka dantaa keessanii fi naatanii dantaa keessanii nan lallatuunni maaltu sila dura buuse erbeesi naasisiisa nama qabamin takka qabameedhaan kanaaf jennaan abdiishaan wanni sirraa eegamu silaa har'a ijoollee Suudi Arabiyaatiif sagalee taata jennee si eegaan ture waan ati poostaatu ijoolleedhaaf akkanatti sagalee taana har'a jettee waa goota jedheen si eegaa ture edaa ati bakka itti sheegan hin jirtudha edaa ati qaata baddeda edaa ati qaata salphatteda edaa ati qaata surree dhuma qofa deematta daaboo dhugaa ani gaafati waan adda addaa gootu sana gurbattiin kun dogongoraa waan akka kanaa daladde jedhetti manniise wagga nama laalu dogongorii kan kee kun ni baay'ate ka mataa keessatti hidhamuu na barbaachise dhugaa mataa keessatti hidhamuun dirqama waggati wama hunda sadeen gaddaa sanatti diqqoo goote sakana diqqoo goote siin jedhanii bira darbuun ulfaate ka na cinqeeti na ulfaate yoon kana baadhee bule
nantin bulu nan bulchu yoon dirqama dhufee baafadhe malee dhufee baafachuun kiyya dirqama kanaafu Naasir Hamzaarra ol baatee miilaan irra dhaabbachuun dogongora guddaa feetu deeggartoota qabaatta feetu waan feete qabaatta deeggartoota kan kee kanarra keenya hudduu jiraatti quba keenya hudduu jiraatti namni dirqama hayyoonni hundi dirqama abbichuu koo yaa nafsee koo yaa abbichuu koo duuti keenya si wajjin jedhee manni dirqamaa biyya jala hiriiruu qaba dirqamaa boo wama kutaa oromiyaa hundarratti hin taane jimmaratti hin hojjetan shanee ta'u ajjeesanii lafarraa harkisan seenaa addaa seenaa Tigireen eebbisaa addunyaa ajjeeftee lafarraa harkifte nurratti dalagan jimmaan keessatti ajjeesanii lafarraa harkisan har'a suuraa ustaadaa hojjechiisanii eskii daddaarratti dibanii miidhaan ol baanii raawwatanii salaamu alaikum jedhan maali jedhan kun harakaatiidha kun akkana dhaabata biyyi ummanni mataa qulfii duwwan akka dhaabata maal harakaatiidha harakaatii godhaa oollee kana Naasir Hamzaa kanatti miidhaan irra deemaa oollee hiriirri hadha bifa kanaan goolabame mootummaan takka ni dhufa ni darba abiyyiin waggaa 100 bulchu waggaa 50 bulchu akkuma mallasaan du'etti yookaan ni du'a yookaan akkuma dargiin Zimbaabeetti galetti inni immoo Eertiriyaatti gala yookaan akka Minilik du'ee siidaan isaa dhaabatu kanatti du'eennaan siidaan dhaabataaf kana amanuu qabdan namni jiraadhaan itti fufuun jiru duuti nama hundura jirti maaliif seenaa addaa hojjettan maaliif waan badii hunda laaqqattan maaliif maa hunda mataatti nama laattan maaf ija nama laafiftan silaa wannarra godhame kun Wallaggaan keessattis Arsii keessattis Harargee keessattis kutaa Oromiyaa 11 keessatti wanni kun godhamte nun dhibdu wanni adda godhe jimmaan keessa qofatti dalagame sanuu kaadireen inni obbeekan kaadireen inni maallaqa nyaatu inni gurguddaan biran jiru jira keenya namootuma akka abdiisaa kana aboo hamma tasii galtetti immoo funyaaniin si baasanii tarii waa sitti cuqqaalan immoo waan kennamti akkasi hedha godhatan kanatti waa kennamtu sirriitti cuqqaallaa wajjetti nafaal tokkaata sukkumaan gullaa miliyoonaa immoo 100,000 jetti kenname laata ni jirti isiin kun kanaan booskaamtanii uttanii miidhaarra jettanii immoo akkuma kanaan ishqiita jedhan gammachuu dhaga har'a tokko kaleeta tokko qaabaa oolan yoomii yoom lafxifaa bor hiriira lafxifuu dide halkan saa 8 keef dishaan maal lafatu ifuu dide maaliif boro hiriiratu jira maal abdiisha lafibboo laftiin ifaa yoo laftiife hiriira laa irrafu malee maal abdiisha lafibboo maal rafa mucaan hiriiratti irraa kanaaf suurumaa irraa kana gadi deebisuudhaaf jedha abdiishaan hin rafiniin bule abdiisha gadi rafibboo bor hiriira yaalaa hin rafu diqqoo rafeennaan faa hiriirina jalaa darba jedhee abdiishaan taa'a bule jedhan taa'a ni qabna gaa namni akkubaara akka BBC'tti waa darbu ni jira jimmaa keessas isinuma bukkee taa'e isinuma wajjin ciiseeti akkubaara darbaan akka dhageenyatti abdiishaan eetuun rafiniin bule jedhan rafeennaan diqqoo hiriirina jalaa baa diqqoon oolaa ummanni bukkee rafibboo saati laftife sitti himna fala meeqaan abdiishaan halkan taa'aa bulee wanniitti ganama fotofate abbayka alabbaan ibboo yakkeettii gooyee kana uuffatanii suuraa baatanii dhufan alallaan bobooxa'anii itti diddiibanii kana gadi galabbaxanii suuraa nama gurguddaa suuraa ustaadaa fidanii dhufanii qabatanii dhufan aboo rabbii jedhaati nama umuriidhaan isin caalu nama umuriidhaan isinii olii maal jettanii miilaan irra jettan miila keessan qurciin isinitti nam'u qurciin ummata qurciin kun ummata qurciidha kun ummata waslaattaa hunda wasfaataa adaba keessaniin ta'a adaba keessanii gaafa namni beekaasin dirraa gorree hiriira ba'uun keessan waan dansa abiyyi keessan duddatti fannifachuu hudduuratti baadhachuu shamarran daabboo irratti qabachuu miiga keessan
sin orkini amma abbichuu daabboo keessan irratti qabatanii deemuu dandeessan bakka namni argine sanatti bakka itti achi fagoo sanatti sarbaa jidduu sana ni garta miti bakka itti sarbaa jidduu baatiriin ufalaan seenu sanatti baatiriin kishaamne ajaa'iba isa bakka inni seene sanatti dirqiidhaan achi keessa kaachuuf qabdan abbichuu jaalalli yoo daangaa darbe jechuudha eeyduu ta'e bakka itti daabboo faa taa'u maaliif akka gootanii miti abiyyi waan feetan gootanii itti fayyadamuu dandeessan garuu nama akka keessanii takka nama umuriidhaan isinii olii nama umuriidhaan abbaa keessaniin takkaadhaati abbaa keessan ta'anii namoonni irra suuraa gaddeeftan kun isin ijoolleen dheengaddaa kun ijoolleen kaleessaa kun nu warri ijoolleen kun maal jenneeti suuraa namaa ramiidhaan jenna boo ummanni jimmaa maalitti beeka waahii kana waan akkanaati waan akkanaati naasiramsaa akkana ustaaza hayyoota akkanaati hin beekan jarri ummata jimmaatiin juuntaadha obboleessa dabalasiyoon obboleessa geetaachuu raddaa obboleessa geetaachuu asaffaa obboleessa suyuun masseen jedhaniiti maqaatti baasanii ummatatti agarsiisan kanaaf badiyadha usiitii taa'e ni maraatani gama sagalee keenya dandeessan waan ta'eef sitti darbeera miti isin quuseeraay warri machaawatan guyyaarra porofaayilii faa kaafata manam tokko porofaayilii kaate suuraa gaddeebi'ee gadhiifame kana porofaayilii kaata istoorii jala kaahata kana kaahaa geesse maal aboo inni qaba barreessu kunoo takka raqama wayii barreessee ka'e maal barbaadde walii ba'uudha moo kam uummanni kun attawwuma hunda kana wama xiqqoo wayisa walii ba'uu kana aboo adaba keessaniin taa'a shurxaanuu isinii baatteeti bakkuma teessu taa'iti ama boorishaatiin waliin bahaadhiisi bakkuma jirtutti shurxaa ofirraa eegi feetu boolla seenii feetu bakka seente seeniitti dhokadhuutii taa'i yeroo waa'ee walii baanu waasaa kiyyaan waslaattan walii ba'uun habiibii duri si dafe duruu dhiiftaniiti mataa qoshaasha hunda ummata shurxaa ofirraa eeguun fitinaas ni ta'etu nama mushwaraan deemin nama waa godhaa nuti immoo akka mataa keenyaatti oromoo taanee jiraanna oromoo taanee duuna gaafa duunus lubbuun du'an ooltu dhugaa oromoodha abadan hin jallifnu gaafa duunus duuti keenya ni duuna du'a keenya guyyaa keenya ni nu dabartu waan akkanaa gootanii mootummaa raftanii eesaan biyyatti galtanii numa galla biyyatti jimmas biyya haadha keenya biyya abbaa keenya biyya handhuurii keenyatti qabaramte numa galla waboodha ammoo kana quba qabaadha biyyatti inni galla jimma biyya haadha keenyaati biyya abbaa keenyaati nuti ilmaan jaalmarrooti nuti ilma gooticha jaalmarrooti sodaa takka hin qabnu sodaa takka wala kaabinee keeti wala kaadiree keeti nutu muka hudduu si naqe huddu hundake ilmija ilmaan jaalmarroodha sodaan qabdu ijatti quba sin keessee arraba sin keessaa gadi yaaftiin maal fiddan wama fiddan takkan qabdan yoon gale awwaboodha abaa'oodha shaneetiin jettan shaneetiin tuffattan sana keessaa an nama tokko shorxaa mushkilaa takkan qabdu shorxaan yoo guyyaan kiyya geesse rabbiin biraa galmeen kiyya ahmad boorishaadha guyyaa gaafa akka kanaa dhufee suuda arabiyaa seene guyyaa gaafa akka kanaa biyya abbaa isaatti ni gala guyyaan gaaraa galmeen barreeffamtee dhufte numa gala yoo moo rabbiin biraan dhufin guruuppii hiite imoodhaan hiite waastaappiin hiite misenjaraan hiite maallaqa buufte waan hunda hodhite lafatu hodhite abadan numan hin galle gaaraan taa'ee eeggataa jechuudha riskiin kiyya gaara jirti silaa akka dullootaati silaa akka keessanii silaa akkasii yaaddanii silaa qaatan gala silaa qaatana dhabamsiiftan silaa qaatan biyya gala mana hidhaa keessatti na arguu barbaaddan rabbiin didee yoo naan nagayee walitti nu deebise maal goonare kanaaf akkasi abdiishaa keenya
aaruun qabdu inni maa gorsa kaa arraba faaseen amma nan tokko faa aartanii maaliif abdii isheen akkana jedheettanii finyoon barbaadatin haqa maaliif uummanni qabu jenneeni badii inni godhe itti himne ati nama akka kanaati jenneeni bakka Naasir Hamzaa hin geenye surree Naasir Hamzaa hidhate hidhachuu hin geenye dawrii ustaad Naasir Hamzaa hidhatan hidhachuu hin geenye jedheeni mutaandii hayyoonii hidhatan kana hidhachuu hin geenye jedheeni caammaa hayyoonii kaatan kana kaa'achuu hin geenye jedheeni ati nama shamarreen tokko walakkaa sa'aatii daqiiqaa 30 keessatti uffata baafachiiftee sikurifachiifteen jedheeni waan ani irraa dubbadhe irraa kun gorsadha gorsa akka dhaamsa dhuga an silaa waa hunda gootan waa hunda hiriira baatan hiriira keessan irraa waa takkan dubbadhuwan feetan baatan feetan dhiiftan nuti aboo afaan kee qabadhuutii bayya jala amma galaa kun maal fakkaata namoota tokkotu amma suuraa adda addaa goggodhatanii harakaata jirudha abiyyi lafa kaaniiti maal siin jedhanii akkati abiyyiin kanatti hin buuneeti jala dhaabbatan maali yooti maaliif abiyyi kun waan akkana godhe yooti jetteen laala an abiyyiin hin deeggaru maal abiyyiin hin deeggaru maaliif wama akkanaa wayitii malee abiyyiin hin deeggaru siin jedhan ni sobani profaayilii moo waa biraa ta'anii deeman aboo nuti gubbee keessa akkana gadi xaasiin gooneetiin sin beeyna waan isin deeggartan waan isin niiftan waan isin hunda isin jala deemneet isin beeyna profaayilii jijjiirattee maaluu goote ni beeynaan bilxiginnaan ofiisiitiifuu raafamtee akka jaalmaarroon jedhutti Itoophiyaan rarraafamtee dhadhaa bahuu qabdi jedhamte rarraafamaatti dhadhaa bahuudhaaf Tigraay raafteetti amma hurgufaatti gaafa dhadhaa baate ni qabbanoofti hin garree amma meeshaan Itoophiyaa keessaa dhukaa'u inni kun asiin xaaxessa biyyi Siiriyaa taate abiyyi 4 kiiloo keessa akkana goruun garumti itti goran harkaa bannaan finfinnee keessa 4 kiiloo keessa callisee taara nargaattan imma waa ibsaan jiru gadi bee waa dubbataan jiru callisee maal ibsa baasik maal jedhee ibsaa baasu sida juuntaadhaan duqee taam jedheen ibsa xumuraa kenneef juuntaa dukkeetti kaafnee akkana goonee finne jedhee paarlaamaara taa'e itti dabalee baacaa dabalee Biraanuun Juulaa wal gahanii ibsa juuntaa dhabamsiisan miidiyaatti gadi baanii kennan juuntaan haaraa ta'e dhukaasa eegale qabii dhukaafni achii dhuka'u saaro kuni qopheeffattee achii akkaate maala godharree raayyaan ittisa biyyaa duraan Maqalee keessa jira shabkii keessa galee taara raayyaan ittisa biyyaa shabkii keessa galee jara kana qeeroon baasuu dhaqaatti waan ajaa'ibaa juuntaa makalaakiyaan dadhabee ummanni kuma meeqaan lakkaa'amu juuntaa bukkee hiriiree deemu usee bukkee kana deema jamaa namni sadi dhaabattee raayyaa ittisa biyyaa hiriirsitee deemtiin oofte callu deemuu deema fuuldura bukkee kana dhaxxee shabkii bantee ol galchitee shabkii keessa ta'a raayyaa ittisa biyyaa jara kana qeeroon baasuu dhaqaatti amma yoo itti dabalamuu ta'in alatti jara keenya hin maraatinaa wayyaanee 4 kiiloo keessa ariitan malee karaa cuftanii biyya isii irratti hidhattanii mo'achuudhaan teessan abbaan biyya ofii irratti abbaa akkuma isin Oromiyaa irratti abbaa taatanii wayyaanee kana ari'attanitti biyya abbaa isii keessa jirti lafa abbaa isii irra jirti nama biyya abbaa ofii keessa irra jiru dhandhee likkii itti galchinaan likkii galuutaati dubbii abbaa isaayeeti yoonii du'es jechini jedhe likki naas gabbaalleen Oromiyaadhaan jedhe likkii itti gale isinis immoo naqaattani qophii eegaltaniittuam qophiina jedhamee dhaabatama mandiisa jarana saayyuu karaarraa achi baaneen ji'a maal abboo karaarraa achi siqaati daba wayii maal baddaan hin jiru bakkuma leenjii karaarra ta'e akka hidhaatan manni maal achi siqaa abboo nugis akka hidhaabata isaayyuu akka qananiisaatti maal qananiisa jedhana Ameerikaa dhaqaan jirtan yookaan Waashingitanii dhaqaan jirtan fiigichoo miti dubbichi lolaa dhukaasa kilaashiidhaan walla'uudha dubbiin akka achitti amma
sirba caalaa bultumeetiin lafa dhiisan kanas miti dubbiin akka yaa juntaa shaw juntaa dubbiin kanas miti sirbichi baye ni sardamame sirbi yaa juntaa shaw juntaa jedhamee baye sun sardammiidhaan baye sarda juntaan bakka shaw jedhanii miti bakka yookaan shaw nama gootuu geesseetti dubbiin akka asitti akkanaan balaa buuftanii miti dhugaa rabbii dhugaa lola garaa keessan hidhadhaa waan dhaammattan dhaammadhaa malee sirbaan naqinaa yaa qeeroo dubbiin gaafa lattan isuma kan baadimmeeti jalattiin eertiriyaaf tigireen takka eertiriyaan maal goote uummata Itoophiyaa beeraawiitti nama meeqa dam goote 70,000 ol dam goote jararraayi kunis dubbiin akka amma sirban kanaa miti gaa kanaafu wagga leenjitanis karaa raachisi qaati jarruu sin argiti kameeraa ofirraa qabaati leenjii sin leenjiyaattan kana jarri sin hin argin jarri sin hin argin isin arginaan qophii sin qophaattan kana jarri immoo daran qophooftee sin heddi wagga leenjitan achi siqaati karaarraa bakka kameeraan isin hin waraabnetti leenjii keessan leenjisaa warri leenjitaattanus maalaka siqaa karaarraa leenjisaa abdii shafaa gurra qabaati keessa buusa raayyaa ittisa sarbaadha raayyaa ittisa daabboo maal inni geessa abdii shafii gurra qabaati aboo hamma yoomitti raayyaa ittisa daabboo ta'eesa abdii shan geessa makkalaakiyaa ta'e aarsaa kafalu dhaqee yoo du'a ta'e du'e abiyyiin dubbii gabaabaa isin himee ture juuntaan abiyyitti jabaachuun gaafa kam gaafa inni warri feesbuukii irra teessanii Itoophiyaa jaallannaa jettan yeroon isaa amma kottaa jedhe abdiishaan warra hama biyya galtan warra mootummaa deeggartan dur feesbuukii irra turtanii amma biyya keessa jirtan chaw gara juuntaa dhaqaatii warra juuntaa deeggaran jettanii askeera keessan kana godhuu dhiisaati juuntaa isin deeggartan jettanii haasoftan kun maqalee taa'aara Dabrasiyoon Gabra Mikaa'el Geetaachoo Raddaa jara nafin binne ni taara achi maqalee keessa dhaqaatii maqaleetti likki galcha rasaasa hidhaa kilaash fannifadhaa lola keessanii gala gaafa achi deebitan raayyaa ittisa daabboo taatanii raayyaa ittisa sarbaa taatanii boodatti shuftan muudama haaraa fudhatan gaafa dhuftan achi simmuunnaati kanaafu lolli amma lolamaanu kun amaara qeeroo kana maqaa itti baasee jawaariin hiitanii abbaan qeeroo hidhame namni waa'ee qeeroo dubbatu hin jiru jawaaridhaa jira namni waa'ee qeeroodhaa wanna tokko godhu waan tokko haasa'u hin jiru maaliif jawaarii tan kanumaaf jawaaritu wala jiraate dhaabbadhu qeeroo jennaan miila takka fuuteen deemtun kanaaf hiitan jawaariin silaa mari'attaniini silaa gadi baaftanii waliin haasoftaniini dhimma biyyattii irratti silaa lammaa faana mari'atte silaa daawudiin faana mari'atte silaa maraaraa faana mari'atte silaa hayyoota gubbaa haga kan jallaa mari'atteeni silaa bookkam biyyattiin akkamitti hiriirtee deemti hin dandeenye ka si sobaniin jarri warri soddaa si sobaniin zarraaf amaaraan zarraaf juuntaa dhukkeetti gamna walqaayi xagadee yeenyaa ነው utaalaniiti lolatti walqaayi xagadee keenyadhaan qeeroon isama maaletu deeman walqaayi xagadee kan amaaraati jedhanii dhumura qadan tigireen lafa ofii irratti biyya ofii irratti gadi dhiifteen jiraattu isin fixuu teessi kana quba qabaataa dhaqaa akkuma gammachuun amma jirtutti duutis ni jirti kana ofitti himaa keessoo keessanitti kana qabadhaa dhaquu dura kana qabadhaa isiniif dhaamiyan kanaaf amaarri diina wayyaaneen diinni ilaamaayyiidha amaara itti aansee juuntaa waan amaarri nu godhe juuntaan nu goone diinni ilaamaayyiidha naftanya itti aansee juuntaa amaaronni tigire warri aangoorraa kaate warri amma dabrasiyoon geetaachoo raddaa jettan kun hundi diinummaan jira ammoo amaara irra miti amaaratu irra diina nuyiif amaara dheengaddaa
nu arrabsaa ture moo abiyyiin arrabsaa ture moo deengana gondoriin keessatti ba'e qeeroo maal isiin dullaa baattee maal gootee karaa cuftu maal isiin qeeroon jedhaan turani miti amma lubbiin jabaatteenna qeeroo lubbuu keessa jiraan nu dhaqqabadha Walqaa'itti agadee keessa nuraa fudhataa irratti gireen Walqaa'itti agadee keessa na boo qabnu ni boo qabna nuti daangaa keessa nu quban qabnuti nuti keenya finfinnee kutaa Oromiyaa kudha takkan marfannee eeggachuu malee nuti waa hin Walqaa'itti agadeedha nu laallatu Walqaa'itti agadee feetan irratti haxxanii wal cagaddan feetan irratti morma walirraa lafa haxxan nu laallattu Oromoo daangaa keessan deemaa eeggadha gaafa isin daangaa keenyatti dhuftan daangaa keenya ni tirfanna lolaanis ta'u gara fedheen kan nama seera kabachiisuun immoo keenya miti dhimma keenyaa miti dhimmi kun Itoophiyaatti dhufeettan Walqaa'itti agadee irratti wal fixaara biyyi dhimma Walqaa'itti agadeeti Itoophiyaa takam laalatare kanaafuu akkasii hayyuu silaa waan biyyaa yaadu hayyuu silaa waan biyya irraa waa dubbatu hunda ni hiitanii biyyattii wallaaltuu baay'atti akkasumattuu qaalaa wal naqaattanii bowwaa buutanii jirtanii caffee raaree wayitti galtaniittu achi keessaa wal dhiibaattan wal harkisaattan achitti dhumuudhaa teessan achitti kanaafuu warri mootummaadhaan akka jettan mootummaa keessan deeggara mootummaa ma deeggartanii miti deeggara hiriira bahaa fi waan feetan ta'aa fi tisheertii isaa uffadhaa si jaallannaadhaanii siif duuna jedhaanii juuntaa dhandhee siif daaraa goodedhaanii utaala dhaqa isinitti himuun eegnaa ka abdii shafa abdii shaanii fi warra akkam obsattii obsaa abdii kun gurbattiin obsaa abdii kun teessanii suuqii nagadaa irreettanii ajajni gaaraa gannutta dhufu jettanii hin eeggatinaa kabbo dhaqaafumaan dhaqaa harka kenna kilaashiidhaati diina biyyarraa dhabamsiisa dhaqaati kanaaf akkasii hedduun isin jaalladha hedduun isin kabaja makkalaakiyaan keenya warri ajajoonni daabbootiif ajajoonni sarbaadha warri jidduu kana mummuudamtan ajajummaa keessan fudhadhaati gara Tigraayitti ajajummaa keessan olaantummaan daabboo kabachiisu sarbaa kabachiisu Oromiyaa keessa Tigraayin hin jiru deemaa warra nafxanyaafaa kabachiisa daabboo jaraa irratti olaantummaa seera fudhaa achi dhaqaa Tigraay irratti kabachiisa warri daabboo irratti muudamtan warri sarbaa irratti muudamtan makkalaakiyummaa kanatti ni kennani warri piippiidha piippiin aangoo isii namaa kennitu guddaan daabboo irratti nama muudu sarbaa irratti nama muudu kun aangoo miti aangoon ta'in aangoon kun naa kennamteennaan suuraa ustaadarra ol bahennaa badhuwan hayyootara ol bahennaa badhuwan nama umuriidhaan na caalu kanaaf akkasii hamaan kiyyaa qabamtu diinni kiyya haa unkuramtu ofii du'aa kadhachuudha gaamma yeroo du'aa ofii kadhatan ofiif du'aa godhatan diinni qabamuu kiyya gammaddu shishim gixxim yoona haguma nama haasa'ee kanatti diina meeqatu du'aa godhee ka'e du'aa isin nama gootan hundi haqa qabdan isin ummata balaati isin ummata shoror keessaadha ummata yakka dalage du'aayin keessan isin watti deebiti gara keessanitti fudhachuu danda'uu qabdan feetu madaa kaddaamaa taata feetu dhiira taata bakka jirtutti nama feete taatu du'aayii tamma godhatte keetuma ta'a ana rabbii kiyyattu natiska allahu ta'aalaa natiska guyyaan immoo ni qabamtaanaan jedhee na qabeen nin naqa kaaboo hidhaan mana dhiiraati dhanneechi keessatti dhukkee nyaachuu wama takka biyyatti galuu sodaa takka biyyi Itoophiyaadha biyya Jawaar Mahammadi waa meeqa godhee fi waa meeqa ta'ee fi biyyattii Itoophiyaa kana waa meeqa ta'eef nama ol galchitee hiite mana hidhaa keessatti Haacaaluu Hundeessaadha Itoophiyaa bilisa baaseen nama dhiigni isaa keessatti kasaaraa ta'e biyyi Itoophiyaadha jira keenya kana keessa jirra Oromoon waa hin salphina daangaa darbe daangaa darbee haddii darbee alan ammoo singeenya jennaan horii irraa guuranii sangaa guuranii amma jedduu kana sangaan takka jimmarra arsiirra bakka hundarra makiinaan elfisariin takka guuree deemaaraan
waan oromoo yaade ani hin beeku ijoolleen Suudi Arabiyaa irraa sangaa bittu mana hidhaa jirti sangaa qindii biratti qaroo binnaan gurguramte sun as hidhaa keessa jirti waan isin yaaddan Allahu ta'ala beeka dubbiin isa durii miti akkasin hamma mootummaadhaan waa hunda yaaftanii lukkuudhaa hanga lubbuutti yaattanu miti booda lubbuudhaa hanga wanni itti wanni nyaatan qaali biyyatti surreen takka kuma takka biyyatti wanni surree isin dhuufuu ajaa'ibaa itti dhuuftanii naan surreen cittu jimsi dhuufuu hamaa gadhiiftanii naan surreen cittu Itoophiyaa keessatti kuma takka hanqaaquun diqqoo isin hirkaa buutee qaa jettee jabdu tokkittiin sibirii 15 biyyattiin fitinaa keessa jirti hoolaan takka qalmaaf ta'u birrii 5,000 birrii 6,000 jedhan sangaan takka birrii 25,000 jedhan biyyattiin biyya kanaa keessa jirti jara keenya erga abiyyi dhufee Itoophiyaa wama haaraatu mudate wama haara